Hashama harka kan oomdanii jirtanii jaallatamtoota kabajamtoota ilmaan Oromoo kan YouTube Riidii Maamaan Koosh hordoftan. Akkami? Naa qudanii jirtanii mi ani fayyaa qabaa galata isaa alhamdulillah rabbil alamin jechaatiin jechaadha. So har'as waaqa wanti dhufeetiin jira. Innis maali yoo kana jettan taate jechaadha. Boksii akka jenneef immoo boksii hin dandeenyu. So maal fiddee dhufte jechuudha. Ani immoo otoo ol seenu yeroo akkanuma ol seenu kana jechaadha. Meeshaa takka nama meeqa na ilaalaa? Ha, bareeda jirtan, bareeda jirtan. Dafaa seenaa like tuqaatiin jechaadha. Har'a waan ajaa'iba qabadee isin dhufee jechaadha. So maali tokkoffaa waan fuuldura haasoo barbaadu maali? Namoonni baay'een akkana fakkaatu jechaadha. Warroonni subscribe kiyya hin qabne YouTube kiyya kan laalan baay'eetu jira wata laalu jechaadha. YouTube kiyya kan laalan garuu kan subscribe hin godhin jechaadha. Parsantiin baay'een warra akkasii laalu jira. Osoo subscribe hin godhin garuu wata bira ga'uu ilaalanii garuu subscribe kan osoo hin godhin biraa bahanii jechaadha. Warroonni akkanaa akka subscribe gootan jechuu barbaadeetiin karaa nama jechaadha. Har'a immoo osoo oduu isinitti dheeressin maal fiddee dhuftee otana jettan taate, har'a challenge yookaan reaction maali sirba irratti miti wanni fidee dhufe jechaadha. TikTokiin kun isin galeeraa jechaadha. Wanni TikTok jedhan jechaadha. Wanni addunyaa kanarraa 80% wantu fayyadamu TikTokii kana. So si galeeraa mi nama mariyyuu wanni kun busy godheera TikTokiin kun jechaadha. Ani immoo achirratti jechaadha aartistoota wanni jedhaman kana jechaadha. Fakkeenyaaf ani ka beeku jechaadha koomediyaaniin tokko deemee karaa aartistii karaa sirbaa sirbu fa'aa beeka si galeeraa jechaadha. Amma immoo garuu warri sirbu kuni oota koomedii ta'uun argeera jechaadha. Dubbiin dubbii ajaa'ibaa talaan warra sirbuttu dhufee koomedii ta'ee jecha koomedii hojjetaa jiran TikTokii kana irratti jechaadha. Kaawwa hawwitamaa Kadiir Martuu har'a baqqaa jiraa milikkafaan kama ajaa'ibaa kana warra deemnaa isiniin jedha. So qophii akkanaa kana immoo amma achitti fufa isiniin jechaatiin jechaadha har'a. Waliin itti lakkafna isinii galeera jechaadha, waliin itti bohaarraa. TikTokerri keenya ajaa'ibaa badhaasoo illee ni jira badhoon jechaadha. Baqqaa isiniin jedha. Irra deemnaa wantoota tokko tokko jira. Saniifuu nafaana turaa, itti kolfitanii itti kolfaa. Mee namni kun akkam akka godhatu amma booda namni tokko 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 irratti jechaadha sirba sirbee jennaan gadi fuudhuudhaan hojiin kiyya gadi fuudhee sirba jechaadha. Hojii kiyya ta'a jechaadha kun. So saniifuu yoo jechaadha ammoo osoo oduu isinitti hin baasne kallattii maan kara viidiyoo kiyyaa isin dabarsaa, let's get it, boom. So amma kara qophii deemaatiin jira. Namoonni baay'een dubartoonni baay'een dubrummaa hin qabdu. Isin jedhamchaadha. Dubrummaa hin qabdu. Waggaa 13 12 tarteennaan dubrummaan keessa hin jirtu jettan. Gaafii anaallee naa ta'e jechaadha. Wanni kun garuu ani kijiba jedha. Namni garuu baay'een kijibaa miti jedha. Isin jedhamchaadha. Saniifuu jechaadha amma kana deebii kan isin deebisu ana osoo hin taane aartistii keenya jaalatamaa fi kabajamaa aartistii guddaa keenya Kadir Martuu waan isin jedhu ilaala. Please, dubrummaa gubbarra barbaadanii dhabne jettanii natti as hin dacha'inaati. Quba akkana gadi kaayaati, akkana ol kaayaa, akkanaas achi kaayaati gallaalaa, qubaan tuqaanii jirti. Dubrummaa gubbarra laaltaniitiin jechaadha. Hin jirtu jettanii Kadir deemtanii ittiin jecha hin himina. Dhaggeettanii jirtanii hin himina, deemtaniitiin gallaala achi laala as laalaatiin hin jirtii jedha kunoo. Haadha washee wasalaam laa ilaaha illallah. Gubbarra laaltaniitiin hin jedhaa bara. Gubbarra laaltanii dhuftanii natti hin himinaa. Gadi seenaa laalaa, keessa jirti dubbiinii jedha. Kana amma deebii gahaa argattan. Doktora kamtu isin deebisa akkanatti? Kadir, very very nice. Hawwii Tamaam sirboota kafarii ajaa'iba ajaa'ibaa hojjechuudhaan beekamti. Jechaan artistii dafteetiniin uummata biratti fudhatama bareeda qabaattee keessaa Hawwii Tamaam isii tokkoffaadha jechuu ani kara kiyyaan akkasidha jechaadha. Dafteetiniin daftee akka namni isii beeku taate karaa kafariitiin jechaadha. Lakkaa Hawwiin Tamaam ani nu hin beeknu malee tiyaatara asiin dura taphataa turte. Isin galeera jechaadha, tiyaatara wanta diraamaa jechaan diraamaan isii garuu hin bahu YouTube irratti, garuu hojjetaa turte. Kan ammoo kan ilaalchisu viidiyoo gahaa qabaan. Viidiyoo gahaa. Kanaafuu yoo jechaadha character Hawwiin Tamaam sirbituu bichaa miti jetti. Kan hundaa isheen jedha. Fiilmii guddaa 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 waan jedhamu Hollywood, Bollywood garuu kana keessa jechaadha seentee character ajaa'ibaa osoo kanani akka baatu mirkaneeffadhee jira. Isin akka mirkaneeffataniif viidiyoo kana ilaalaa. Intal. Kamisa ka intal naan jiru kun. Niin balleeyse. Lakkii, ni tolchite. Bar maqaa keetiin hin beeyneefin. Haadha dhiiraati. Maqaa kiyya wallaaltuus. Heerumteetuma moo? Lakkii, diqaalaan dhalee. Wayu saamee inuu hin taane. Lakkee ani ilma dhiiraati. Wow. Wallah, it's amazing. TikTokiin kun jechaadha bakka ta'ee jira. Ani jechaan na bohaarsaatiin hin jira TikTokiin kara tokko tokko jechaadha. Saniifuu maal isin torbaadeetiin jecha namoonni bakka wantoota gahaa wanna bareeda hin danda'anii warra jettaniitiin fidden jechaadha. Kootaa TikTokii kana irratti jechaadha irraa hafu xixiqqoodha isin jedha. Isin garam jechaadha, achirratti irra of laaltan. Of laaltan TikTokiin kana maraati isin garam jechaadha. Ka namni tokko bichaa qabatu miti jechaadha. Akka Jawaaruu jedhe, Itoophiyaan teenna hundaa'u qabii buufanneetiniin haa guddifannu jedhe. Akkasi guddifannaa jecha TikTokii kennallee jechaadha. Sadaffaa, Badhaasoo. Badhaasoon beektan badhoo jechaadha. Jechaan kan dhugaachuuf jechaadha, namoota an dinqisiifadhu keessaa isa tokkodha. Badhaasuun jechaadha, namoota an baay'ee dinqisiifadhu keessaa jechaadha. Amma TikTokoota Oromoo kana keessa ani yeroo kara awwala irratti kan kennuuf Badhaasoodha. Hin danda'a, hin hojjeta, kan dhugaa hojjetaa seeraan danda'a, bakka hin danda'a. Badhoon jechaadha. Akkasumas Carcar Vaayinii wajjin nu hojjetan, Caalaa fa'aa wajjin jechaadha. Akkasumas jara ani jechaan groupii san guutumayyuu hin dinqisiifadhaan, bakka waa ta'u jarri waa hojjetan jechaadha. Garuu Badhaasoo akka TikTokara Oromoo tokkootti jechaadha. TikTokarratti anaaf tokkoffaadha. Wanni inni hojjetullee waan ajaa'ibaati. Saniif disneedhaatiin jechaadha. Mee wanni inni character inni taphatu kana jechaadha, waan dhumaa irratti. Mee dubbii tana mo'achaa isin hundi keessanuu jechaadha, keessa gannaa bu'aa akka ilaaltan barbaada jechaadha. Keessa gannaa buutanii akka ilaaltan barbaada. Anaa miti ka jedhe, garuu dubbiin dubbii dhugaati. Serious, dubbii dhugaa dubbate mucaan kun. Amma imalaala waan inni dubbate. Sirba ajaa'ibaati. Yo, Bahara. yo, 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 yo. Sirba ajaa'ibaallee baay'eedha. Caccaba, ho, caccaba, yeah. Caccaba, boo, kiyyaa, caccaba. Dubartiin hin feetu kan hojiin dandeenya seera irratti dadhaba. Ani jan. Dadhaba. Ani jan. Na caqasi, dhaamsa tokko si qaba. Ayyee. Hurgufin seera itti gajjabeessi gaqqaba. La ilaha Gaqqaba, illallah. eh. Gaqqaba, eh. Akkasitti isheen isiif qofti kin gaggaba. Ha, gaggaba, yeah. Gaggaba. Ah. La ilaha illallah, uqsimu billahi shaitan rajim. Balo maali mucaa, waan akkanaa, waan baalagee hojjetta, rabbii jala jira. Jara na waan baalagee maa hojjetta? Dubbiin garuu dubbii dhugaateedha. Dubbiin dubbii dhugaati. Taasaan jechaadha, taamaatu jecha dubbii dhugaati, maal gataa wal sisibne isin galee ramchaa, dubbii dhugaa haasaame, garuu safuu waan jedhamu tokko hin jira na fakkaatan bira jechaadha. Namni keenya waan akka keessan irratti wanna biraa dhiisee waan akka keessan. Bichaan maali dadhabaa boosiyyaa, dadhabaa dubartiin hin jaalattu kan siree irratti dadhabaadha. Dhugaa garuu wanni kun, Astagfirullah. Yoo hin jaalanne akkam taate duuba jedhaa baran ishi yoo siree irratti baay'inaa ta'uu isaa. Kan biraa Kadiir Martuu si yoo hin deemu jechaadha. Kadiir Martuu hojii sargii deemu kan dhugaas hin jedha. Kadiir Martuu hojii sargii deemu kophaa deemu jaalata. Nama wajjin deemu jaalatu. Haqumsa hima. Kophaa deemuu jaalata. Wanni inni kophaa deemuu jaalatuuf immoo jecha namni tokko of dhageeffataa wata deemu dasna kan nama jedhu. Anam yeroo baay'ee of dhageeffadha. Taa'eetii jecha wata dhaggeeffattu dasneedha. Akkasumas akka na fakkaatu jechaadha. Kadiir Martuullee, Kadiir Martuullee wanni inni irra argate akka yoo jiraatu taate baay'ee kan of dhaggeeffata. It is simply is a simply waan jedhamu tokko jira jechaadha Ingilizii kana keessa. Simply is a simply waan jedhamu biyyoota Ingiliz keessa waan jedhamu na fakkaata. Saniifuu namni Kadiir Martuu wayita adda deemu akkam godhataatiin hin deemu. Laala, wayita adda deemu akkam godhataatiin hin deemu. Let's go. Let me show you. Laga baasa daarii golja, hin sodaati yaa goota ko, dura deemeen daandii tolcha Wallagga ko. Argitanii? Kanaaf jecha. Kanaaf Kadiir Martuu kun adda deemu jaala sii galee jira. Amma qoonqi kun hin jiraachaadha. Ootachi deemu hoo waan Kadiir nu sirbi jedhaniiniif isin galee jira, nu sirbi achirratti adda rabbayi nu sirbi waan jedhaniif jecha amma waan jedhu shaakaleetiin jechaadhaan jiraan hin jiraacha jedhaatiin jechaadha. Wow, Kadiir hidhata gara dhaabi. Serious. Si jaaladhaan kan dhugaas jaaladha Kadiir jechaadha. Sirba Oromoo keessaa jechaadha, sirba haga isaa jaaladhu hin qabu. Finish. Sirba haga isaa jaaladhu tokkicha illee hin qabu. You are the best for me. Yeroo baay'ee namoonni baay'een woboon kun maali jettanii gaafatan. Isin jechaadha. Wobummaan kunuu namoota hin galiniif jiru. Woboon maali jettanii gaafatan jechaadha. Woboon kun maali jettanii hin gaafataniif ture. Woboo garuu hiikaa isaa guutuu sii galeera. Sii siin galu. Kan dhugaa sin jedhaan, waan wal kijibnuuf takka hin jiru. Woboon kun maali yoo kana jettan taate jechaadha. Nama woboo keessaallee woboo isinitti mul'isaa jechaadha. Kanallee kan isin deemsu Kadiir Martuu fi Kadiir Martuu bicha, maaliif waan woboo ta'eef. Woboon maal akka ta'e isinii himsaa jechaadha. Kadiir, woboon maali? Hima. Waboo jechuun mallattoo dhiira Oromoo kan dhugaati, mallattoo dubra Oromoo kan dhugaati, mallattoo aktiivistii dhugaati, mallattoo qabsaawaa dhugaati, mallattoo artistii dhugaati, mallattoo gaazexeessaa dhugaadhaati. Kan waan isin feetan jira. Waboo jechuun mallattoo kana hundaati. Gaazexeessaa hundaati, dubartoota dhiiraa, waboo jechuun kana kino. Haazaa washee wasalaam itti jecha. Haazaa washee wasalaam. Amma booda kadiiree dubbatanii naaniin waboon maan ittanii naaniin jechaadha. Serious. I am very very serious. You kill me bakka. You kill me bakka. Kadiiritti waa'ee woboo kana amma booda kaastanii anatti illee dubbattanii na gaafatanii, kadiiritti dubbattanii woboo maal ittanii naaniin ta'a, amma booda ofii akka ofii hiitanitti. Ofii akka ofii hiitanitti. I am finished. Walala ajaa'iba. Waan Jaafar Comedy jedhanii sanii beekanii jechaadha. Jaafar Comedy sun ta'an Jaafar Booradiidha, suni Booradiidha. Jaafar Booradii sana waan jedhanii beektan jechaadha. Aboo mucaa waan jedhee irraa dubbadhullee hin beeku suni garii. Namticha akka jawwee akkana gabaabbatamu sana hin beektan jedheetin ni yaada. Bakka waan baay'ee irraa osoo hin barbaadu sii galee. Ana juuntaadha. Juuntaa juuntaa jechaadha sun. Juuntaa. Juuntaa sana hin beektanii takka takka jechaadha, wata irra afaan kanarra kaateetiin jechaadha zoortu jira sii galee namichaadha, wata haan Itoophiyaan jechaadha, wata haan bakka an jiraami. Namni waa argee hin beeknu kun takka achi waa hin argin bara. Takka achi waa hin argin, namni waa argee hin beekne. Achi waa argee naan haaza washee wasalaam. Dubbiin dhumatti of duuban deebi'u sii. Isa wanni fi dhufe jechaadha. Akkasitti jira tun bitteetiin hin jira. Maal isin jechuu barbaadeetiin, wayitaa wata waa kijii barbaadu. Oromoon ta'in immoo daftee waa amanti siin jedhamcha saniif amma waan inni haasaa wata waa irra kaatu, wata irra kaatu jechaadha. Takka lama wata jedhu, takka lama sadii afur jedheetiin haa yoo ta'e alaa biraa keessa yeroo jechaadha, mee waan inni qaqqu siin jedhamchaadha. Inni amma Oromoo miti. Ani ka beeku jechaadha. An namni yookaan haaymaanotii fi jijjiira, garuu inni saba ofii jijjiira. Haaymaanotii fi jijjiirama, I know. Garuu sabni jijjiiramuu hin danda'u. Inni garuu saba nama walaaf saba ofii jijjiirate keessa isaa jechaadha. Oromoodha karaa Amaaraatti nama deebi'e keessa jechaadha. Tokkoffaan isa. Sirni hundi keessanuu ka beektanii. Maal jechuun barbaadeetiniin, oota lamaa sadan tana irra kaa'atu, mee maaltu isa keessaa qaaq akka Jaafariin akkamii qaaq waan jedhamu haa haasofnu jechaadha. Hin akkamii akka inni haasa'u jechaadha, waan isa keessa haasa'u isaa miti kaasa'u. Jechaan bakka future isaa waan inni haasa'u, waa'ee Abiyyi kana waan inni haasa'u jechaadha. Mee namarti kennayyuu waliin haa dhageeffannu. Jaafar oota dhuydu, wayita seeraan dhuydu jechaadha. Wayita seeraan sakkarteetiin haa jettu, mee maal haasa'u? Guyyaa durii qabee namni waa tokko naa godhu hin jiru. Garuu Doktor Abiy dadhabdee jirta bakka. Bulchuu hin dandeessu biyya, dhugaan sitti maal. Maal laa gootaa mitiiti. Bulchuu hin dandeessu, uummanni keenya dhumaa jira. Uummata keenya fixaa jirtani. Inni jarri akkas ajjeesaa jiran, inni jarri makiinaa keessaa butanii dhagaadhaan lafatti cafallaqaa jiran raasistii miti ishee. Jarri shiftaa miti jechuudha. Keenya immoo shiftaa jettanii Yoom sitti tola? nama nagaa irratti dhugaaftanii nama dhagaa nu jalaa jirtani. Jarroo akka kana dhagaadhaan nu tuttumanii lafa makiinaa keessaa nu harkisanii nu ajjeesanii jarri shiftaa miti. Inni kun maal inni? Akkas dhagaamte. Biyya tokko ol ka'ee tokko gadi buufamu jechuudha. Sabni tokko gadi buufamee sabni tokko ol ka'a jechuudha. Doktor Abiyyi Ahmad ilaamee fedhaan nagaadhaan dhugaa sitti hima. Hiiki Jawaarii mana hidhaa keessaa hiikite. Allahu Akbar. Jawaar bakka kee haa bu'u. Biyyi nagaa argatti gaafas. Tanammaa chiikii Oromoo argateera. Jawaariin hiikiti. Chiikii Oromoo argatee. Jawaar bakka kee haa bu'u. Chiikii Dhugaa? Oromoo Hin kolfina? argate. Chiikii Oromoo argate. Seera malee dhame inni silumaayyuu. Qara chiikii. Wallahi seera malee dhame. Maal godhe amma? Ammoo chiikii Oromoo argate. Wanni inni akkana haasa'u. Akkas hin jedhaa. Chiikii Oromoo argatee wanni inni akkana haasa'u jechaadha. Kinoo qaroota chiikii Amaaraa jedhamu Amaara ta'a. Ammoo chiikii Oromoo ta'eef Jawaaraa jedhamu bakka hin qabu jedha. Oota namni kun oota sakkaree isin galee raamchaadha. Waan margi haasaa namni oo sakkaroo nama wanna haasa'u hin beeku. Seera raamchaadha. Jaafar illee akkasi. Jaafar, we want you know. Sin barbaannu jechaadha, nama walii gara mataa dubbii jechaadha. Awwala haftee taate. Si galee raamcha tokko Oromoo biratti fudhatama qabaatee turte waanuma zabaratu kana. Garuu namni waa hin argin kun yoo waa haa argu isin galee raamchaadha. Dandeessu. Kuma dhugaa isin jedha. Kanammoo Jaafarra argineera nu hundi keenya jechaadha. Jaafaroo kiyya. Uummata akkasii godhuu hin dandeenyu. Achuma taa'e, sin barbaannu. Jechaan Amaaraan numa jala nu taa'e bannaata. Sin barbaannu kanu. Nu waan sin barbaanneef Amaaraan numa jala nu taa'e. Dhiifama wajjin garuu. Ani kanas jechuu kiyyaaf dhiifama wajjin. Garuu uummata Oromoo sin barbaadin. Uummata akka uruu hin dandeenyu. Uummanni Oromoo sin barbaanne, sin barbaanne jecha. Bakka yoo namni sin barbaanne namatti hin dhufin. Sitti hin barbaannumi, nutti hin dhufin, achumatti deemi Itoophiyaan jedhe. Sin feenu nu. Nama yeroo awwalaatiif saba ofii jijjiirate kan argine si. Kanaafuu sin barbaannu. Haasaa washee wasalaam. Tana dubbiin. Sanii gochaadha san hundi keessanuu jechaadha, qophiin kun isinitti tole abdii guddaa qaba. Har'a kanumaa jechaadha, likkafaan kiyya kaadha wal fiffixuun isinii garamsa waliin to'achuun kanuma. Viidiyoo biraa immoo yoo isinitti tole wanni kuni naa fidaa kottaa jedha, waan nama kolfisiisu, waan akkana akkana kana jechaadha, deemnee irratti react goonaa, tattabannee zanaa raahaatti jenna jechaadha. Akkanumatti kun amma jimmaadheedha, akkanumatti tolfofnaa waan akkanaa kanaan. Saniifuyyuu yoo isin tole jiraate comment jalatti yaa nu fidi itti aanu part 2 naan jedhaatiin jechaadha. Part 1 dha, part 2, part 3, part 4, part 5 jedhaatiin ni deema, irratti raahaa goona. Akkasumas namoonni baay'een abbaaf ilma tokko maaliif dhiistee naan jettanii turtanii, yaa haga part 10 wayii yoo jedheetu ni ture. Achirraa yoo itti isin haga toluu barbaade jechaadha. Akkasumas naa barreessaa, amma more hojjechuu barbaada. Saniif isin jechaadha, yoo isinitti balleessa immoo dhiifama guddaa, yoo isinitti tole comment irra barreessaa, likeiidhaan hojjechuu isin jechaa, galatoomaa, ulfaadhaa, viidiyoo biraa walitti deebinutti birraa vum. All set. Pull up, pull up, I pull up, pull up, pull up, I pull up, I pull up. Records on records, got records on records, I'm riding around in a coupe.